yaa gurba boorana yaa yuusi salaame nagaa awwa kata yaa cikee dhagaye waan cubbuu fakkata waan miiraan sitti himuutu dhugaasi fakkata yaasiguddaa gosaa abboosittiin raaga booransa boogaanaa siitirri yaalaata garrii booran bal'aa teetee walii naata yoo shimbirreen barreeff of dheedee baata naddeenifi ijoollee abbooddee naata ardaa goofaaf lahey amgaraan siyaadaa laheyta kinkarree kijiba kan taata yoo atifni barbaad garri sirrii daalleen alaangaa yoo waraab qarataa akka loon limaan limaa deemee mamarrataa yoo ati dubbifeeta dhaq garwaradhaa. mirgichii booranaa tokkummaa jaalataa gabraaf gariin qabu walumaan tikataa mala marii jirtu walumaan gayyata daalleen akka keetii qodaa rarraafatee hin duula cirfata gariin dootee kaatii sit deemee dhawaata hojii dhugaan duft hariiroof gol bolle qotan keessa baata. akki mimi roba si'ummaarraa ra'ata nu hin finfinnee feenu beekatii irja baata boora neezii imaa akki nurra aadaa boora mukattiidha namkeessaan maraata daallee abbuumaat mukferrutti hidhata. tuulaa saglaan layee amme milkaa kennaa gobolkiitu uffannee daawaa zooniin beekna layee heddekoota galaatarabbii kennaa qalaamoon nuufuute geessigii mattoot kennaa na caxaa akki marii tena waa cilleeleen feena akki niyyya tena. ittu waliingaliin indaabnh bekna dadach warfkabad nudursi bekna lalkmteabonuwalbekna adacaaeni nuduru si beknaugahamate ko warra siena wama siintochinu sum gadiyefna amme sinabnu aijir enuyiin ilma garri tokma baranne warran fad sa nu takinagare waran duru abnu nucufnagarganne gobolki dawazon kalamui arganne Ardaa kamooyyaalee walumaa qubanne keessa siin tufannee mooyyaal waliin teena aboojaaruun mallee injaarratin jennee na harkise qabne kaawama siin tochiin uffisuufuu mallee mammaaksii fakkaatu nuduruudha genne waraabessu hangaraa jiraat hundaan addeessin jenne jiiraan kiif soddoota nu waldhibuu mallee sila waliigalle waliin alaagaluu mallee namuu dubbii fedhaaf dudummaachuu mallee dubbii tatteessuun laallaq dhiqqooleen hangalle. Baay Mchuraji 'The Voice' of garri community